Uummattoota Itoophiyaa fi uummata Oromoo biyya keessaa biyya alaa jirtan hunduma keessanii fi nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha ani barsiisaa Yohaannis Geetaachoo jedhama. Mucaan koo akkuma ilaalaa jirtan kana jechuudha. Umuriidha guyyaa dhalate irraa qabeeti rakkoowwan sadiitiin diriirfamaa yookaan gidirfamaa ture. Tokko rakkoo dugdaatiin lammaffaa immoo rakkoo tubboo fincaaniitiin lammaffaa immoo rakkoo miillaatiin jechuudha. Hanga ammaatti hospitaala Xiquur Ambassaatti miila isaa fi tubboo fincaanii kanaaf yaalii hedduun waggaa 10f yaalchisaan ture. Amma garuu hospitaalli Xiquur Ambassaa humna isaa ol ta'ee gara biyya alaatti bahee akka yaalamu jechuun boordiidhaan murteessee ture jechuudha. Yeroo kanas gara biyya alaatti geessinee yaalchisuuf immoo miliyoona 2.5 yookaan immoo miliyoona 2.500 waan nu gaafateef loomiin 50 nama tokkoof bahaadha akkuma jedhamu nama 50maaf immoo miidhagina akkuma ta'e anaaf kan dadhabe kana uummata kiyyaaf uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaa biyya alaa biyya keessaa jiru amma isiniif danda'ame gargaartanii mucaa koo kana rakkoo hamaa kanarraa fi akkanaa baraartanii gara biyya alaatti deemee akka yaalamu maqaa Waaqayyootiin isin gaafadha. Kanuma dursaan waan naafotan hundaaf waaqayyo isin eebbisu isin jedha galatooma። የኢትዮጵያ ሕዝብ በሙሉ በሀገር ውስጥም በሀገር ውጭም ያላችሁ ሰላም እግዚአብሔር ይብዛላችሁ እያልኩ እኔ መምህር ዮሐንስ እባላለሁ። እንደምትመለከቱት ልጄ ለታ ዮሐንስ ይባላል። ከተወለደው ጀምሮ በሶስት በሽታ ይሰቃያል። እስካሁን ድረስ 10 ዓመት ሙሉ በጥቁር አንበሳ ሆስፒታል የእግሩና የጀርባ የሽንት ቧንቧው እስካሁን ሲሰራ ቆይቶ የጀርባ ኬዝምና እንደዚሁም ደግሞ የሽንት ኬዙም በዚህ በጥቁር አንበሳ እስካሁን ታክሞ መዳን ስላልቻለው ወደ ውጭ ሀገር ሄዶ ይታከም ስላሉ ወደ ውጭ ሀገር ሄዶ ለመታከም ደግሞ 2.5 ሚሊዮን ይሄ ማለት 2,500,000 ብር ስለተጠየቁ ይሄን ደግሞ እስካሁን ያለን ሁሉ ልጄን ለማሳከም ያለን ሁሉ ስለጨረስኩ አሁን ደግሞ ልጄን ወደ ውጭ ሀገር ወስጄ ማሳከም ስላቃተኝ ትንሽም ትልቅም ሳትሉ እንድትረዱኝና ልጄ እንድታከም ልጄን ከዚህ ከሚሰቃዩ ከዚህ በሽታ እንድትረዱኝና እንድትገዛ እንድታደርጉልኝ በእግዚአብሔር ስም ጠይቃቸዋለሁ። ስላደረጋችሁ ትብብር ከወዲሁ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልን።